السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جري جرتو هردفتوتا كبجمتوتا جالان كوايسيتي نران تنقا وان متى دري نساء متى دري أجائبات متى دري بريدا إنني lakkoofsa feesbuuka jalatti argamu lakkoofsa feesbuukaan banatte akkammoo feesbuuka jalatti namni barbaade arkachuu hin dandeenye feesbuuka kee jalaa namni baafachuu akka hin dandeenyetti si barsiisuudhaaf dhufe jechuudha. Kanaaf aappii feesbuukaa seenii jalqaba irratti aappii feesbuukaa hogguu seente boodaan ol deemteeti mataa gubbaarra scroll up yaa ingiliffaadhaan mataa gubbaarra uleelee sadeen tanatu hidha. Ulee sadeen mataa gubbaa tanaan gartaa miti isii tanatu hidha jechuudha. Yeroo ulee sadeen tanatu hidhe akkana maqaa keessee as baasa. Ati dhufteeti maqaa kee haarratu hidha jechuudha. Waan ajaa'ibaati hedduu salphaadha barachuudhaaf illee jechuudha. Maqaa kana eegatu hidhe booda garamitti si dabarsaa fuula kanatti si dabarsa. Kunoo kana jechuudha. As hogguu si fide akkanatti ol deemta. Ol oofteeti eessa dhufta. Kunoo laal see about kajee'u kanarratu hidha jechuudha. See about kana see your about information jaa kanatu hidha. Kana boodaan ol deemta lakkoofsa keetira dhufta. Edit jedhaan edit lakkoofsa kana tuuta bakka editii tana jechuudha. Kanaan boodatti akkam si fida laal lakkoofsa kee namatti yoo mul'achaa jiraate jechuudha. Kunoo laal akkanatti qulfii duran kaayu kunoo laal bakka tanatti publikii irra jira namni hundi arkuu danda'a lakkoofsa kiyya kana jechuudha. Nama hundaatu arkachuu danda'a jechuudha. Akka namni arkachuu hin dandeenye yoo godhuu barbaadde isa kanatu hidha. Mallattoo giloobii irra jirtu kana kiyya irratti raayitiin amma isa jirti namaan itti barsiisuudhaaf malee biyya kaatiif akka isa kanammoo biyya kaatii namaan itti barsiisuudhaaf publikii godhe. Ati fiddeeti olli miirra keessaa jechuudha. Akkas ati qoftiin arkitu gootaa jechuudha. Eessa kutuu kunoo as laal jalqaba irratti publikiidha jira. Itti aansee friend hajaa'u kana jira. Itti aansee kana tuqaa sadii si fideeti more options hin jaa. More option jechuun filannoo hedduu jechuudha. Waan biraatti hafee jechuudha kana jalatti kana tuyuudha jechuudha. Hogguu kana tuyute kunoo laal bakka qulfii qabdu tana tuyuudhaati. Qulfii kanarra hogguu tuyute egaa lakkoofsa kee qolloftee jechuudha. Namni hin arku jechuudha. Kunoo qulfiin kana hogguu kana tuyute booda gad deemteeti as dhuftee save goota. Isa save jiru kana tuyuudha jechuudha. Save goote lakkoofsa kee qulfii irra keessee jirta jechuudha. Mee amma irra deebina editii kana haa goonu qulfii si garsiisa laal. As tuyneeti edit bakka tona tuyu. Laal kunoo qulfii irra fidee jira ammaan tana. Haala kanaan lakkoofsa kee feesbuuka jalatti dho'isuu dandeessaa jechuudha. Lakkoofsa kee namni feesbuuka jala akka arkachuu hin dandeenye barbaannaan haala kanaan save godhatta jechuudha. Ganaa lakkoofsa kee namni arkuu hin danda'u. Si qofaatu arkuu danda'a. Amma asirratti kan lakkoofsa kana jala kasee garsiisu maali? Only me siin jeetu qulfii irra kaayee garsiisa jechuudha. Only me jechuun ana qofa jechuudha. Qullofamee ana malee nama biraarraa qullofamee jechuudha. Haala kanaan hordofaadhaan siin jedha. Haala kanaan lakkoofsa kee feesbuuka jalaa kan mul'atu kana dho'isuu dandeessa. Namni arkachuu hin dandeenyu. Kanaaf yuutuubii kana subscribe godhaadhaa wal guddisaadhaan siin jedha. Akka nama hunda bira ga'u akkanaa gootaniif subscribe'n baay'ee barbaachisaadhaa fi murteessaa waan ta'eef isin hin miidhu bilaash subscribe godhuu hin dagatin.